waggaa lamatti maaltu kana fidere? Kanarraa maal baratta? Waliiwwan 500 maal nyaatti jetteeti ndaa'uun kan yaaddu ana saddeetitti halkan namni dhufee kanamaan daftanii hojii akka seentan amma deemaatii yeroo dhangalaa yaa walumaan qabna dhaloo Ashamaa harka funee kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shoo bakka jirtan maratti nageenya keenya kan jaalalaa isin geessisniin jenna. Odeessa Maayaatiin eegallee amma immoo keessummaa isin waa irraa barattanii irraa buufattan as istuudiyoo Maayaatti affeeruudhaan wal bira jirra. An qopheessuun sagantaa kana Hararshii Tarafaa Faajjiiti. Sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi Faanaa Miidiyaa Koorporeeshin waliin ta'uudhaan isiniif dhaleeffama. Keessummaan kiyya har'aa Injiinar Kamaal Jamaali isa wajjin waanuma ogummaadhaan wal qabatee fi mudannoo isaarraa irra haasofnee irra isin keenyaati hamma maayii sagantaa keenyatti nu waliin turan affirraa hi. Bagolla gar. Galatoomii adde Harara shat. Ayyee. Yaa una affeeruu keessaniif baay'ee galatooma. Ani Kamaal Jamaal hojii gaggeessaa olaanaa Construction Enterprise Design fi gorsaa bulchiinsa magaalaa Finfinneeti. Yaa amma asirratti hojjedha jechaadha. Iddoo dhalootaa barbaachisaa taanaan yaa baha Itoophiyaa Harargee bahattan dhaladhe. Ana Goroguutuu magaalaa Kaaraabilee jedhama. Yaa barumsa kuma nama kamiitu barumsa sadarkaa tokkoffaa achitti xumuree lammaffaas ergas yuunivarsiitiidhaan gara Finfinnee dhufeetan. Achumaan ergan gara dhufee 2000 jalqabee yaa asuma jira. Naannuma kanatti hojjechaa turte. Asumatti hojjechaa ture jecha. Hayyee. Miilana haa badhaasa tokko sii fudhatu si agarre. Badhaasa maaliiti osoo daawwattoota Maayaa Shoof illee ibsiteef? Yaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti hojiiwwan akka dhaabbata keenyaatti hojjetaman keessattuu hojii diizaayinii kamiyyuu ijaarsa hojii wal qabatanii hojii diizaayinii kan Buraalee misoomaa haa ta'u kan gamoodha hin hojjenna. Kan hojii gorsaas immoo ijaarsaalee hojii wal qabatee gorsina. Gorsaa hojii ijaarsaa gorsiin wajjin hojichi yeroo qabameef keessatti bajata qabamee fi qulqullina barbaadamuun gorsineet yeroo barbaadametti akka tajaajila ooluu fi tajaajila hawaasaatiif akka ooluu fi milkaa'ina sanaaf jecha isin badhaasa. Teenya adde Adaanech Abeebeetiin kantiibaa fuuftuu teenyaan badhaafamne jecha. Hayyee. Kamaal injiinarummaa niyyaasaa toleef immoo achuma keessatti farke? Yaa duriirraa jalqabee yeroon baradhus sadarkaa tokkoffaatti naannoo barumsa sadarkaa tokkoffaa yeroon baradhus achi booda Saarangay Yuunivarsiitii ga'utti hojicha kana shaakalaatan ture jechaadha. Shaakalaatan ture qabatamaanis hojiin sadarkaa iddoon itti guddadhetti naannoo mana jireenyaa keenyattis yaa ta'u iddoon itti guddadhetti hojii wal fakkaataa baay'ee hojjetaati kanan ture jecha. Kanaaf keessoo keessa jira jechaadha inni. Duruu nu feetaa jechuudha. Isaanis barnootaanis ta'u yaadeeti karoorfadheetani kanan mahandisummaa ta'e jecha. Hojiin mahandisummaa yookaan injiinaringiin hojii qormaata hedduu qabu. Keessumattuu ijaarsaan wal qabatee wanti si mudate waan addaa ni jiraati. Federaalirraa jalqabee haga magaalaa biras darbee haga gandaatti kan jiranii kana walitti sassaabdee hojjechuun chaalenjii guddaa ture jecha. Kanaan dura amma magaalaan kunis ture. Dhaabbileen mootummaas turanii hoggansiis ture. Maaltu chaalenjii ta'e? Waggaa lamatti maaltu kana fidere? Maaltu kana fide jettee ilaaluun dirqama jecha. Namni hedduun ni ajaa'ibsifata. Ni ajaa'ibsifama. Sadarkaa addunyaattis dinqisiifannaa guddaan, sartifikeeshinii guddaan kan namaati kan ture maaltu kana godhe jedhanii yaaduun
waan gaarii ta'a. As keessaa immoo chaalenjiiwwan gurguddaan bira darbine hedduutu jiru akka dhuunfaattis akka magaalaattis kan bira darbine gurguddaadha kan jiranii. Isaanillee kaasuun gaarii natti fakkaata. Tokko wanti guddaan jijjiirame tokko ilaalama jecha. Yaaddama. Akka ittiin magaalaa ittiin hoogganan, akka ittiin piroojeektii ittiin hoogganan fi akka ittiin bulchaniyyuu rakkoo cimaa kan qabu ture jechaa kanaan dura. Yoo sana jennu maali tokko ilaalama jechaan egaa ilaalamni namaani kan ifoomu. Muummee ministeeraa keenya yookaan laaltu ta'e amma moodeeliidha jechaadha. Sadarkaa hooggansaatti jechaa. Amma nuufis achi bira darbee gara magaalaatti yoo dhufu kabajamtuu aadde Adaanech Abeebee kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee hooggansi isaan kennan. Tokko jijjiiramni guddaan kan dhufe achirraati jechaa ilaalama bulchiinsi ittiin hoogganamu bira darbee namni immoo akkamitti hojii hojjetu karoorsee hojii karoorsee sana immoo gamagamee deeggaree hordofee bu'a qabeessa ta'uu akkamitti akka danda'u waan guddaa irraa barne jechaa isaanirraa tokko hojiiwwan koriidarii Finfinneetti hojjetame keessaa wanni baratamu murannoo hooggansii qabu jecha. Hooggansi akkamiin akkas ta'e tokko ilaalcha kinammoo mul'ata qulqulluu qabaachuudha. Mul'ata sanaaf ammoo of kennanii hojjechuu halkaniif guyyaa tokko aadaa hojiiti kan jijjiirame asirratti. Sirni deeggarsaa fi hordoffii piroojeektiin ittiin hordofamu, hojiin ittiin hordofamu kan kanaan duraatiin adda jecha. Deeggarsaa fi hordoffii hiikkaan jedhamullee hiikkaa dhugaa argate jecha. Hojii kenname sana caasaawwan jiraniin odeeffannoo hin fudhattaa, hin gamaggamtaa. In dubdeebiin kan itaa san bira darbee immoo qaamaan deemteeti hojichi bakka jiru irratti piraaktikaalii akka ogeessaatti ta'uudhaan hooggansii sadarkaa sanatti gadi bu'ee muummee ministeera irraa jalqabee haga kabajamtuu aadde Adaanech fi caasaa isii gad jiran hundiyyuu hojicha biratti gadi bu'aniiti kan hordofan jechaa guyyaa guyyaan kan ilaalan. Naa gabaasa sobaas dhiyeessuun hin danda'amu. Hojicha achumatti du'aa. Qaamoleen dhimma ba'an yookiin immoo steekholdariin jedhamanis achumatti jiru hojii achumatti adda fudhatu achumatti ilaalama achuma kallattiin kan namaa murteenis kan namaati kan deemu jecha tokko haala ittiin hojicha hordofnu deeggarsaaf hordoffiitti kenniinu hundinuu addaa jechuu yeroo ammaan kanatti garagara jecha. Kanarraa maal baratte maati ammaan dura haala ittiin hojjetamaa turerra wal bira qabdee hoggaaniif ilaaltu. Tokko sana lammaffaa aadaa hojiiti. Yeroo kana ingirii addunyaa irrattis haa ta'u nama hundaafiyyuu yeroo waluma qixa nuuf kenname jecha. Guyyaa yoo lakkoofnu sa'a 24 lakkoofna. Sa'a 24 anaafis hundaafiyyuu wal qixa jecha. No biyyoonni guddatanii wanti addaa uuman haa jiraatu malee wanti waliin qabnu ammoo yeroo. Tokko wanni diiparcharii garaagarummaa ittiin uumne yeroo itti fayyadama yeroo irratti jecha. Isaan biyyoota guddan ta'anii nuti immoo biyyoota eegee irra jirru kan taaneef garaagarummaan biroo tokko hin jiru. So yeroo sana akkamitti fayyadamnaa kan jedhu yaadama haaraatu dhufe. Sa'a 24 qabna. Sa'a 24 torba kan jedhu amma Finfinneedha. Inni dogongoroo baadhee akka biyyaattis haa ta'u aadaa hojii haaraa kana uume jedhee kanan yaadu. Finfinnee. Finfinneen sa'a 24 guyyaa torban ayyaana siyaa ta'u guyyaa kaalendaraan cufaadha sababa garagaraatiif yaa ta'u guyyaa hunda hin fayyadamnu. Yoo fayyadamnu ammoo sa'a 24 halkanis ni daleedan. Sa'a 24 hojjan. Amma sa'a 24 hojjetame yoo jedhamu namni tokko kamaal sa'a 24 naanna'eet hojjetaa otoo hin ta'ini faraqaan hojjan. Faraqaadhaan. Guyyaa iddoo sadiitti addaan qoqqoodna sa'a 8 jecha. Kanaaf hooggansi magaalaa irra jiru iddoo sadiitti addaan qoodama magaalaa irra jalqabee haga aanaatti kan jiru hin jira. Ogeessonnis bifuma sanaanii hojjettoonnis namoonni hojii kana hojjetan iddoo sadiitti shiiftiidhaan akka hojjetan taa'ama jecha. Kanaaf sa'a kana fayyadamuudhaan yeroo gabaabaa kana keessatti hojii sadarkaa addunyaatti dinqisiifannaa olaanaa qabu kana kan hojjetame jecha. Kuni akkuma magaalaatti akkuma jirutti maaliif anis qaama
ogummaanis hoggansaanis as keessa kanan jiru dhaabbata immoo kanan hogganu dhuunfaadhaan nan qaba. Dhaabbanni kiyya kanaan dura amaluma dhaabbilee mootummaa hin beeknaa sa'a 2 walakkaa geenyaan hojjetaan waajjira seenaa sa'a 11 geenyaan ammoo gara manaatti kan galu sanuu sa'a 8 sanuyyuu bifa bu'a qabeessa ta'een hojjetatmaatii hin turreeqa. Ammas akka biyyaatti jijjiirama guddaa kan barbaadu tokko isa waan ta'eef jecha. Kanaaf amaluma kana kan qabu hojjetaan ani hogganu sanas ani ammoo as dhufeetan dhaabbata kana akkan hogganu kanan ta'ee tootaalii hoggansa kiyya wajjin yoon garas deemu garaagarummaa guddaatu ture jecha. Isaan akkuma amala hojii mootummaa sanatti ganama seenanii sa'a 11 itti bahuudhaaf qophaa'aniiti kan jiranii aadaan hojii isaan bira jiru sana. Ani immoo sa'a 24 asitti shiiftiinis hojjechuun halkanis guyyaas rooba keessas gannas hojjechaati kan turre aadaa hojii sana fudhadheeti kanan jiru jecha. Sana fudhadheetan garas deeme chaalenjii ture yeroo jalqabaatiif. Sana bira darbee immoo bu'a qabeessa akka ta'u godhee kooriidarii irrattis hojiiwwan baay'eedha kan hojjennee daandii hojii wal qabatee diizaayinii irraa jalqabee gorsaan jalqabee haga ijaarsatti hojiiwwan baay'eedha kan hojjennee hojiiwwan yeroo gabaabaa keessatti hin dhuma jedhamee hin tilmaamamne jechaadha. Fakkeenyaaf kooriidarii Kaazaanchis kana seennee mooliiwwan 500 ji'a yeroo ji'an geenye keessatti jecha yeroo biroo waggaa takkaa fi lamatti waan dhumatu. Marsaa lammaffaa immoo gara kooriidara Makaniisaa Abboo Hacaaluu irratti immoo 400 ol jecha moolii 400 ol ji'aaf guyyaa 10tti maal jetteeti kan xumuramu gaa hojii biliyoonaan lakkaa'amu jecha. Ji'aaf guyyaa 12tti eessayyuu yoo deemte hojiin kun ni hojjetama jettee yaaddu jecha aadaa kanaan dura tureen. Naa hojiiwwan gurguddaa akkanaa kana muuxannoo achirraa fudhanneen akka dhaabbatattis bu'a qabeessa ta'uuf kan dandeenye badhaasas kan badhaafamuu dandeenye sababa kanaafi jecha amma badhaasa tokko lama qofa odoo hin ta'in organamas badhaasa wayii qabna. Kanumaan itti fufa jecha badhaasni. Naa badhaasichi immoo hojii dabalataatiif akkasii kakaasu kan godhu. Muuxannoo bal'aadha kan arganne keessattuu kabajamtuu kantiibaa teenya hojjaa namaati. Maal nyaatti jetteeti hundaa'uun kan yaaddu ani yeroo takka gaaffiin gaafadha jecha. Akkuma keenyatti shuroo wajjin nyaanneetuma bishaanuma dhugneeti kan jedhu jecha. Amannaan murannaan biyya kanan jijjiira jettee kaayyoo keetiif ammoo kanaan hojii hojjechuu akka dandeessu isheerraa baranna. Yeroo takka halkan hin dhufti. Deeggarsa akka reefu siin jedhe sana iddoo kooriidarii marsaa lamaan kooriidarii 11 ol kan hojjenne. Hundarra deemteeti kan deeggarsaaf hordofii siin gootii hin to'atti hin jajjabeessiti hin laalti. Kan yeroo takka nan yaadadhaa sa'a 8 akkasitti dhuftee sa'a 8tti OAdha jechaadha hojichi. OAdha amma borus ammoo humni kun deebi'ee hojjechuu qaba. Faraqaan hojjennus roobatu ture akkasii. San keessa siin hojjetaan jechaadha. Hojjetaa. Maali kan kaaste yeroo hunda kan hin daganne jecha. Sa'a 8tti halkan namni dhufee ganamaan daftanii hojii akka seentan amma deemaatii yeroo dhangala'aa rafaa jettee yeroo itti kaasteetu ture. Innaa kun maal sitti uuma seetaa ingidihi yeroo san isiin dhuftee sa'a sanitti hojii sana yoo hordoftu muummee ministeeraa keenya immoo bifa addaatiin kooriidarii hordofaatii kan ture hin argine jechaa nuti. Feenulaalee jabaadhaa jedhee yoo deemu soo biyya kana walumaan qabnaa dhaloonni amma jiru kun ammoo dhaloota carraa qabeessa. Maaliif abbaan kiyya carraa akkanaan argatu akaakuun kiyyan arganne tarii mucaan kiyyallee hin argata jedhee yaadu amma jecha biyya ijaaruu jechuun namuu carraa argatu miti. Biyyoota immoo barbaadde irratti yoo ta'e biyyi yeroo takkaan ijaaramee dhumu baastus ammoo bu'uura guddaa dhaloota kaa'utu jira. Dhaloota kaa'u jira. Amma Chaayinaa yoo fudhatte nama kaastutu jira. Dhalootaa fi hoggansa kaastutu jira. Kooriyaa yoo dhayite dhalootaa fi hoggansa kaastutu jira. Ameerikaas yoo dhayite akkasumatti Veetnaamis yoo dhayite dhaloota bu'uura kaa'utu jira jecha.
biyya Kanaafuu biyyaatiif. nuti bu'uura haa hojjerraadha. Bu'uura kaa'u jirraa kana carraa immoo kan argachuun yeroo kanatti immoo carraa akkana argachuun fi biyya ijaaruudhaaf argamuun tokko kaka'umsa cimaa kan siif uumu isa jedheetanii kanan yaadu. Hayyee hedduu takka galatoomii. Waa hedduu irraa haasawitee jirta gaa tartiibarraa as dhufte kana. Hojii ogummaa mahandisummaa yookaan injinaringii kana keessatti piroojeektiin si qoree kami? Akka piroojeektiin na qoree yaa piroojeektuma kooriidara kana keessatti hojjedhe kanan reefu si kaayessana ji'a tokkotti moolii 500 hojjechuun akkamitti danda'amaa jedhanii namoonni gaaffii kaasuu danda'u. Anis gaaffii kaasaatan ture jecha. Yoo seennu akka carraa ta'ee yaa dhaabbaticha hoogganuu ergan jalqabeerraa hojiiwwan akkana qormaata qabu hojjedheen beeku. Hojichi kooriidariidhaan moo qormaata akka qabu nan beeka. Otoon hojiidhaan piroojeektiidhaan hin seeniin dura kooriidarii deeggaraatan ture. Kooriidarii asii Boolee eerpoortii irraa jalqabee haga Magganaanyaa haga CMC irraa naanneessee dhufee ammoo Gooroodhaan haga eerpoortiitti hojjetame kana sadarkaa hooggansaatiin naannoo sanattis hoogganaatan ture jecha. Piroojeektiin illee achi keessatti hirmaachaan turre. Erga sana xumurreen booda kooriidariin Kaazaanchis kun kabajamtuu addee Adaanachiin kan hoogganamu. Ishee bira seenuun carraa lama qabatteeti kan seentu. Maali dhiiroo? Carraa lama qabatteeti kan seentu yookiin itti fuftaa piroojeektichas milkeessitee taatillee fulaa seenteenii achiin bahuu qabdaa jecha. Yoon ta'an immoo yookiin jidduu irratti haftaa yookiin otuman seenne deebita. Maaliif diisiipiliin hojiin ittiin hoogganamuu fi hooggansii achitti kan nama hooggansa addaati jecha. Nama hundaafuu adda waan adda ta'eef otoon ta'een hojichi hooggansii achitti kan namu fi diisiipiliin achitti jiru aadaan hojii achi jiru iddoo biroo kan jiru irraa adda. So iddoo sana dhayixee of qoruu qabdaa jechaati. Sa'a 24 kan jenne sana piraaktikaalii achitti argita. Reefu kanan sii kaasu sana sa'a 8tti yeroodhaan deemaa galaatu kanama sa'a 12tti yeroon hojiitti deebi'aa yeroo iddootti jedhamu jechaadha. Yeroo 3, 4, 5, 6, 7 deddeebitee iddoo irratti kan si ilaaltu jechaadha. Hojii takka jalqabdee sa'a muraasa booda jijjiiramni bakka sanatti dhufuu qaba. Hojiin amala hojii ijaarsaa ta'e immoo kan barree fi kan barame taayimleepsii taa'etu jira. Bakka hojii kana torbeettan xumuraa, ji'attan xumuraa, ji'a 2, 3 xumuraa jettee karoorfatta. Hojii piroojeektii ijaarsaa keessatti. Istaandaardii fi hojii ijaarsaatiif taa'etu jijjiirame iddoo sanatti jecha. Istaandaardii yeroo dur kanaan duratti ingirii piroojeektii ji'a takkaa fi guyyaa 57 guyyaa 60tti piroojeektii G+5, 6 dhuma jedhamee yaadamu. Waggaa xumura jecha. Amma istaandaardii piroojeektiif taa'etu jijjiirame jecha. Ogummaanis hojii itti siqxee waan hooggantuu fi ogeessinis iddoo sanatti of kennitee waan hojjettuuf waan ogeessii hojjetu cufa absorb gooteeti kan jirtu. Kanaaf hojicha yoo fudhatte ganama dhakaa tokko asitti yoo argite yoo xiqqaate waa 2, 3, 4 keessee deebi'uu qabdaa jecha. Sa'a muraasa booda deebitee ilaalti. Kanaaf qormaata guddaa ture jechuudha. Dhiyeessiin achitti dhiyeessitu ofuma hoogganuun qormaata guddaa ta'a jecha. Kanaaf hojiin ittiin qorame keessaa tokko piroojeektii Kaazaanchis irratti hojjedhee achi booda qormaata nan darbee. Ajaa'iba! Qoramanii dabruun fi leellifamuun waan safaadhaadhaa miti. Ogummaa mahandisummaa keessatti naamusa akkamii barbaachisa? Gaaffii gaariidha kan kaaste. Amaluma ogummaarraa kan ka'e diisiipiliinii cimaa barbaada hojichi jecha. Hojichi yoo hojjettu
biyya kan ijaartu. Keessattuu fiizikaal infiraastrucchariidha kan ijaaru jechaadha. Bu'uuraalee misoomaa qabatamaan argamanii jechaadha kan ijaaru. Hojii kana ijaaruu jechaan hojii diisiipiliinii cimaa barbaada. Koomitmentii illee olaanaa barbaada. Lammaffaa qabeenya guddaa barbaada. Hojiin ijaarsaa jechaadha. Amaluma hojichaa ta'ee riisoorsii barbaada jechaadha. Sadaffaa yeroo hin qabnu jecha. Yeroo hin qabnu akka seenaa ta'ee biyyi keenyas magaalaan Finfinnee si ilaalte akka biyyatti si ilaalte seenaa qaroominaa yoo ilaalte biyyi keenya qaroominaan dura turte. Biyyootuma kamuu biyyoota qaroominaan dura turan wajjin fuullee irra warra turan keessaati. Amma immoo faallaa sana warra duuba jiran keessaa biyyi keenya ishee tokko jechaadha. Eessatti wal bira tarree jira kanaan. Yeroo gabaabaa keessatti isaan bira gahuu qabna jechaadha. Jara kana bira. Kanaaf yeroo gabaabaa kana keessatti isaan bira gahuudhaaf yeroo keenya sirnaan fayyadamuu qabna jecha. Kun jijjiirama guddaadha. Seenuma biyya kana keessattuu jechuudha. Yaadamaa fi ilaalama hedduu takka nama tarkaanfachiisu biyyattii tanallee sadarkaan fi barbaadamee fi fuullee duraan itti turre sanarratti nu deebisuu danda'a jedhamee yaadamu jechuudha. Kana keessatti immoo hundi keenya gahee qabna. Keessumattuu immoo isin warreen koonistiraakshini yookaan ijaarsa irratti jirtan maandisoonni ogummaa kanaan jirtan naamusa olaanaa fi of kennu tattaaffachuu eeggamaa jeetii yaada. Piroojaktiiwwan gurguddoo yeroo silaa ammata 20-30 yookaan immoo jaarraa tokkoof yaadamanii dalagaman yeroo gabaabaa keessatti hoggaanii fi baraa xeeffaman fa'aa kan laaluu jira jechuudha. Kuni maaliif? Tokko naamusa ogeessaatii wajjin kan wal qabatu. Naamusa ogeessaa yoo jennu tokko qophii diizaayinii irraa jalqaba jecha. Qulqullina diizaayinii irraa. Piroojaktiin yoo hojjetamu tokko diizaayiniin istaandaardii barbaadamuunii fi qulqullina barbaadamuun xiyyeeffannaa barbaadamuun kennamee hin hojjetamu taanaan ka'umsi guddaan qulqullina piroojaktii irraa wajjin wal qabatee kan ka'u tokko isa jechaadha. Kun maalirraa maddaa? Xiyyeeffannaan diizaayiniif kennamu keessattuu akka biyyoota Afrikaattis akka biyya keenyaattis xiyyeeffannaa xiqqaadha kan kennamuuf. Hojiin guddaan kan dhumatu amma biyyoota milkaa'aniif kan jennu diizaayinii irratti wanni hundi kan dhumatu jechaadha. Nuti amma diizaayinii xumurree miti. Yeroo takka takka kan argamu diizaayinii xumurree yookiin immoo diizaayinii akka barbaadamu qulqullina barbaadamu istaandaardii barbaadamu sana eeggatee sadarkaa inni eeggamuu qabu sanallee eeggatee diizaayinicha hojjannee hin xumurru. Diizaayinichaaf immoo xiyyeeffannaan kan nuyi kaffaltii isaaf barbaachisus hin kaffalamuuf. Kanaaf namni akkuma barbaadetti iddoo barbaadetti yaa koopii peest kan jennuun jira akka ogummaa keenyaatti koopii peestii hin godhu. Lammaffaa diizaayiniin gaarii ta'e illee hogguu ijaarru meeshaalee ijaarsaa qulqullina qaban fayyadamuu dhiisuudhaan yookiin immoo istaandaardii warra guutantu jira. Fayyadamuu dhiisuurraayis kan dhufu hin jiru. San bira tarees immoo meeshaan diizaayiniinis gaarii ta'e meeshaa qulqullina qabus ta'e immoo hordoffii gahaa dhabuudhaan jecha. Proosijaraalii meetodooloojii qabaa miti. Sanallee akka hin hordofne gochuudhaanis kan dhufu hin jira. Kan ammoo karbu gochuu qabnaa jechaa nuti amma. Gowwan jiran kana bu'uurarraa jalqabnee industirii koonistiraakshini keessattis haa ta'u industirii kanaa alas kan jiru nus ogeessonnis haa ta'u hawaasninis qaamoleen dhimma baatonni hundinuu karaa qindoomina qabuun yoo hojjetama ta'e furuun ni danda'ama. Hayyee gara maayyiitti gahaa jirra. Ogummaan mahandisaa yookaan injinaringii jennu kun jijjiirama jireenya keenya guyyaa guyyaa ilma namaa kana keessatti gahee maal qaba? Jalqaba dhalli namaa jiruuf jireenya isaa jijjiiruuf jecha tattaaffii godhaa ture uumamaa wajjin. Uumamaa wajjin keessattuu bakka qaroominni itti jalqabe jennee kan yaadnu laggeenii fi naannoo laggeenii irratti. Qarqaruma laggeeniiti. Laggeentu ture. Laggeen ammoo qotachuu fi maal gochuuf namni jalqaba maali kan itti fayyadamaa ture? Dhagaadha dura kan kaasaa ture jechuudha. Tattaaffii namni dhagaa fi namni waliin godhetu
qaroomina jedhame jechaadha. Qaroomina uume. Jalqaba kan kaasne jechaadha. Kanaaf injiinaringiin eessarraa ka'ee jechaadha. Akka sanirraa ka'ee jechuudha. Lafa qonnaaf booyii ni baastaa yaa'u diizaayiniidha miti sana wajjin wal qabataa dhagaa immoo hin qortaa maal gootaa mana ijaartaa achirraa ka'ee jechaadha gaa jireenya dhala namaa wajjin wal qabatee kan dhufe jechaadha. Kanaaf guyyaa guyyaan ammoo namni jireenya isaa fooyyeffachuuf jecha qaroomina dabalaati kan dhufe. Amma sadarkaan yeroo sanirraa kaasnee amma irra geenye sadarkuma qaroominni guyyaa guyyaan jiruuf jireenya ofii dabalachuudhaaf jiruuf jireenya ofii jijjiiruuf jecha godhaati kan turre jechaadha. Kanaaf qaroomina jechaan magaala jechaadha. Magaalaa magaalummaa fi nama magaalaa wajjin jiraatu jechaadha. Qaroominuma jechuun. Magaala jechaan beezikaalii bu'uuraalee misoomaa sadii gurguddaadha kan qaban. Urban landscape kan jedhaman jechaadha. Tokko grey infrastructure jedhama. Grey infrastructure jechuun ijaarsaaleedha. Gamoon kun grey infrastructureidha. Daandiin grey infrastructure jedhama. Ijaarsa jecha. Green infrastructure jennaan ammoo. Magariisuu fi biqiltootaa fi lafa. Blue infrastructure kan jennuun immoo qaamolee bishaaniintu jira. Qaamoleen sadan kun walitti dhufaniiti magaalaa ijaaru. Magaalaa ammoo magaalaan itti fufiinsa qabaachuudhaaf qaamoleen sadan kun karaa proportional ta'een jiraachuu qabu. Mee fakkeenyaaf parsantii 100 iddoo magaalaan irratti ijaaramte hunda ijaarsa yoo goone magaalattiin yeroo muraasa booda magaalaa duutu taati. Kanaaf ijaarsa grey infrastructure jennu kana karaa standaardii isaa eeggateen karaa qulqullina qabuun karaa namaaf mijataa ta'een magaala jechaan namaaf kan hojjennu. Kaapilaanis kan hojjennu, magaalaas kan hojjennu, maalis kan goonu hunda qaroominni kun hundi kan dhufuuf maaliifi jiruuf jireenya namaa jijjiiruuf jecha. Kanaaf built environment kan jennu san grey infrastructure qaamni jennu kuni karaa qulqullina qabu reefuun tana kan jennu sanaan hojjetamuu qabaa jechaadha. Namni jireenya gaarii akka as keessatti jiraatuuf biizinasii gaarii yookiin daldala gaarii akka as keessatti gaggeessuuf tuurizimiidhaaf mijatu akka taatuuf ifi jiruuf jireenyi namaa akka salphatuuf ijaarsi nuti gaggeessinu kuni kallattiidhaan wal qabataa jechaadha. Kanaaf gumaacha olaanaa qabaa jiru jireenya ilma namaa keessatti jechuu dandeenya jechuudha. Gaheen konistiraakshini fi ogummaa kana kallattiidhaan walitti hidhataa jechaadha. Qaroomina jalqaba. Aartiin akkamitti walitti hidhatame? Achi keessatti gahee aartii ilaaluu dandeenya dhiiroo. Barnoonni hundiyyuu akka baranneetti yaa'u aartiidhaa wajjin kan wal qabatu. Aartii wajjin kan wal qabatu. Aartii jechuun dandeettii waa uumuu, dandeettii waa yaaduu, dandeettii kaleessi maal ture, arrii maal fakkaataa, boru garam deemnaa jedhanii yaa'u kana kan walitti hidhu jechaadha. Jedheetanii kan yaadu amma aartii yoo kaasnu fakkeenyaaf magaalaa kana aadaatu jira. Biyya kana aadaa qabna jecha akka biyyatti. Aadaa waliin qabnaa miti. Kanaaf iddoo aadaa sanaaf maaltu barbaachisa? Jiddugalaalee aadaatu barbaachisa. Jiddugala aadaa kana eenyutu ijaara? Ogeessa konistiraakshini keessa jiru kanatu ijaara. Aadaan waa baay'eedha kan qabu. Aadaa nyaataa jira, aadaa uffataa jira, kan muuziqaa jira, kan maaltu jira, sanatu jira. Seenaa qabna fakkeenyaaf biyya kana keessatti. Amma asumatti ilaaluu dandeessa gaafa Finfinneetti Adwaa wajjin wal qabannee muuziyeemii Adwaatti wajjin wal qabate so it's an art. Cigalee hojiin hojjetame jecha. Seenaa yeroo sana hojjetame hojii bocaatiin, hojii ijaarsaatiin fiddee asirratti seenaan sana akka taa'u gootee jirta jechaadha. Kanaaf artii fi hojiin ijaarsaa yookiin indastiriin konistiraakshiniidhaa kallattiidhaan wal qabataa jecha. Iddoo tuurizimiis akkasumatti tuurizimiidhaaf aartiidhaaf ammoo fakkeenyaaf friendship unity park Anxooxxoo paarkii irratti hojiin hojjetamee hin jira. Hedduu takka galatoome yeroon qabnu baay'ee gabaabaa waan ta'eef malee akka hedduurraa haasa'uu dandeessu. Akka waa hedduu nuuf himuu dhufte hedduu takka sirraa hubadheetiin jira. Maayyii irratti bakka naan hanqisee waan ati irraa haasa'uu barbaadde yoo jiraate carraadhaan si kanna akka waliigalatti garuu aan xumureetiin jira. Dargaggoota ogummaa kanarratti as bahuu barbaadaniif waan ati dhaammattu jiraatte achumaan wal qabsiisitee irra nu kaa'i. Finfinnee irraa hojii guddaatu baratama. Hojii guddaatu baratamee
akka biyyaattis akka Afrikaattis hojii guddaa hojjetamaati kan jiru. Tarii hin gargaara jedhee kanan yaadu Finfinneen comparative advantage fi competitive advantage qabaachuu malti. Hojii misooma koriidarii kana akkanatti hojjechuudhaaf jecha. Amma magaalonni akka biyya keenyaatti jiran kan sadarkaa Finfinneerraa jalqabee haga sadarkaa gadiitti jiran magaalota baay'eetu jiru. 2,300 oli magaalonni kan jiran jecha. Magaalonni hundinuu akka Finfinneetti hojjannaa otoo hin ta'in tokko tajaajilis waan hedduu laalaati kan turreef. Akkuma humna ofiitti kan hojjetamu hojii koriidarii jechaan. Hojii misoomaa kan hojjetamus akkuma humna ofiitti kan hojjetamu. Garuu istaandaardii eeguu qabu. Istaandaardii yoo xiqqaate daandii fi namni gargar bahuu qabu. Daandii irra yoo deeman jecha. Daandii fi namni gargar bahuu qaba. Kanaaf ogummaas barbaada, humna barbaada, birrii barbaada, hoggansa cimaa akkasii barbaada. Akkuma humna ofiitti sadarkaa isaaniitti hojjechuu qabu jedheetan yaada. Kan kana alaa ijoolleewwan ogummaa kanarra jiraniif kanan dhaamu ogummichi akka reefu kaasne ogummaa diisiipiliinii olaanaa barbaadu, ogummaa of kennuu barbaadu, ogummaa naamusa cimaa barbaadu. Kanaaf naamusa ogummaan kun barbaaduun hojjechuu qabu. Kan kana alaa biyyi keenya ganaa guddinarra kan jirtu. Ijoolleen ogummaa kanaan baratan baay'eedha kan jiran. Baay'eedha kan jiranii. Garuu carraa biyyattiin qabdu sirriitti kan hubatan natti hin fakkaatu. Ganaa hin ijaarree nuti. Amma akkuma reefu sii kaasaa jiru sana ganaa magaalota gurguddoo jiran babal'isuu, haaraa immoo hedduu ijaarraa. Kanaaf hojii kana keessatti immoo ogeessa ijaarsaa bal'aadha kan barbaannu jecha. Kanaaf bifa sanaan ammoo biyyattiin kaateeti kan jirtu. Finfinneenis akkasitti hojjechaa jirti. Akka biyyattis akkasitti hojjechaa jirra. Kanaaf ce'umsa dinagdee guddaatu godhamaati kan jiru akka biyyaatti. Magaalattis gara baadiyyaattis jecha. Kanaaf ogeeyyoonni eeriyaa kanarratti jiran, iddoo kanarratti jiran of qopheessanii, of gurmeessanii karaa garaagaraatiin haala mijataa jiru kanatti fayyadamanii hojii keessa akka galaniin barbaada. Maaliif carraa hojii baay'eedha kan jiru. Yuunivarsiitiirraa ogeessota hedduudha oomishamaa kan jiranii. Haala ittiin hojjetanii fi wanti dhabanii kan ta'an hedduutu jiru waan ta'eef kanaaf carraa bal'aadha kan jiru. Abdii guddaadha kan qabnu akka biyyaatti. Hojii gurguddaadha kan hojjetamaa jiru. Kanaaf carraa guddaadha of qopheessaa. Carraa mootummaan kallattii kaa'uunii fi kana alas ammoo of qopheessanii gara kanatti yoo babba'an ofiis biyyas bu'a qabeessa godhuu danda'u waan ta'eef gara kanatti akka dhufanan affeerta. Dabarsaa affeeraasii jecha. Hedduutu akka galatoomi ulfaadhu nu kabajjee asitti argamu keetiin maqaa daawwattoota Maayaa Shootiin fayyaa da'iinsiin jaa galatoomi. Hayya kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shoo sagantaan keenya kan torban kana akkuma waliigalaattuu kana ture. Dhaabbileen garaagaraa oomishaa fi tajaajila keessan beeksifachuudhaaf sagantaa Maayaa Shoo waliin akka waliin hojjettan gamanumaan isin affeerra. YouTube Maayaa TV Show like, subscribe, share gochuu hin dagatinaan isiniin ja'a. Hamma torbaanitti torban gaarii isiniif haa ta'u.